Farsa jatami tokko lakkoofsa 11 warrana cunqursan jalaa ba'uudhaaf gargaarsi namaa homaa waa hin baasu waan ta'eefi ati gargaarsa nuuf kenni. Waaqayyo wajjin nu humna hin godhanna warrana cunqursan immoo kan gadi dhidhiitu isa. Dhiiga oolichaatiin rakkina kam jala iyyuu bilisa ba'a. Boletti nagaa siifatamu. Cabaadha moo dhukkuba? Dhukkuba. Yoo mee akkasii wayii? Yee shuufte lammee koo ijji walitti na qabee. Mee deeme mee sidda lamma kee. Lalaa ol. Jeshan, kotor dia, dah berapa? Jesus Christ. Out! Nalala Garsa, matu sin kesa de madra. So muku kesa wana de madra. Beta wan sin kesa dar bayra. Kala beta. You are free. Jesus name. You are free. Let me check. Okay. Malta, then you are come as a rocket. You are funny. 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 Malta, I can't get a project. Bajaji, I can't get a
Atte jala galte malif qereppif tete kara makinaar anu ga qerepp omna dhe gole chaati name of Jesus Christ be out okay you are free ska sargyan okay okay ay eu ganiyo ganiyo Fayera. Alleluia. Magan kench. Ansif. Ansif enyo. Kanno. Esa dufte. Ansum. Maltat. Nankufe. Yo. Kafa kitame. Eh, me farsa to ko fars. Beto? Sa manabaram sa farsi to ko farsi. Eh, sabta. Matoko yo. Se to manate farso kana etalle ke bar fa na wala alte kana be. Bile sabai. Wow. Kalau tak fikir orang kita gopta,